Hayyee akkam jirtu daawwattoonni keenya karaa saatalaayitiis akkasumas immoo karaa feesbuukii fi yuutuubii keenya warri nu daawwattanii turbanitti al tokko sagantaa keenya sagantaa Prime Media Prime Log jedhu gama diaasporaatii kan sinii dabarsaa jirru amma calqabuutti jira. Sagantaa kana har'aaf kan mari'achiisu anadha. Egaa sagantaa har'aa kana keessummaa addaa qabna akka keenyatti maaliif Dr. Biraanuun warra miidiyaa yookiin immoo diaasporaa kanatti waliin miidiyaa irratti qabsaa turre nu dhiisee amma immoo biyyatti galee uummata isaa keessaa qabsoo calqabedha. Inni deebi'ee diaasporaatti nutti dabalamee jira yookaan ida'amee jira. Akkasumas immoo jaalla keenya yeroo maraa gaazexeessaa keenya Toleeraa Bayyanaa Kaanaadaarraa Dr. Biraanuu Leenjisoo Kaalifoorniyaarraa ani immoo Biraaneen Beekaa asuma naannoo Washington DC irraa. Egaa sagantaa keenya har'aa kan irratti mari'annu waa'ee ibsaa muummee ministeeraa har'a bahee fi akkasumas kaleessa bahee fi waa'ee amala diaasporaa jedhu kana nu warri diaasporaa kana irraa haasa'uu waan qabnuuf sagantaa kana irratti mari'annaa turtiin keessan akka nu waliin ta'u asumaanis kabajaan seenaffeerraa. Egaa sagantaa har'aa kanatti osoo hin darbiin Dr. Biraanuu akkamii turtii biyyaa uummata keessa deemuudhaan sanuumoo yeroo gannaa bacaqa kanaa waan hallee keessaa baatee moo gara ho'aatti gara Ameerikaatti dhufteetta mee qilleensa lachuu kana mee akkamitti simatte? Galatoomii Biraanee hedduu galatoomii Prime Log waggaa har'aa jalqabnee waggaa tokko guutuu dadhabne doon jedhiin dhiibdanii asiin ga'uu keessaniif isin galateeffadhee jalqabuu barbaada. Yaa biyya almost gara waggaa tokko ture. Qilleensi bakki lamaanuu bareedagaa. Nuyi bakka geenne bakka jirrutti qilleensatti barree turuu barree jirra. Kanaafuu achitti xiqqoo hin qorra. Amma immoo waggaa dhumnu xiqqoo hin ho'a. Kanaafuu lamaanuu jibbineen ta'u gaa jirra. Hayyee galatoomi silas waan qabbana so'as dijjigaleessas hundayyuu danda'anii keessaa bahuutu namummaa nama godha. Wanti mijaa'e hunduu qilleensaanis jireenyaanis qabsoonis hin jiru keessumaa chaalenjii jiru injifatanii bahuudha. Mee har'a muummeen ministeeraa ibsa baasantu jira. Akka ibsa sana dubbisteetti abdiin qaba. Mee waa'ee dhimma kanarratti wanti hubatte yookaan wanti nu mari'achiistu yookiin wanti hubannoo kennuun qoddoo jiraate? Muummichi ministeeraa yeroo xiqqoo torbee muraasa dura dafanii uummatatti dubbatuu dhiisanii immoo mul'atanii hin babarreessanii waan jedhu komiitu ka'aa ture. Amma immoo leetilii guyyoota muraasa gidduutti yeroo adda addaatti uummatatti gadi ba'anii waamicha adda addaa godhuun uummata keessatti waan hamilee horu uummata waan kakaasu waan abdii toru kana erga baballeessuu qabanii amma bubbulanii jiru. So kaleessas waanuma akkas fakkaatu. Isa dura waamicha biyyoolessaa yookiin national call waan fakkaatu barreessanii turanii uummanni Itoophiyaa bakka jirutti qe'eesaa akka eegu qe'eesaa shororkeessitoota irraa akka eegu nagaasaa akka eeggatu biyya isaa akka tifkatu waamicha godhanii turanii. Waamicha san miidiyaan adda addaa keessayyuu miidiyaaleen idil addunyaa kun uummata Tigraay irratti lola labsan waan jedhu godhaa turanii. Dheengadda kana waajjirri muummicha ministeeraa press release kenne irratti waan sun dogoggora akka ta'e wanni jedhamuu barbaade uummanni Itoophiyaa dammaqinaan qe'eesaa akka eegu akka of eegu godhuudha waamicha godhame akka ta'e ibsee ture. Kaleessas waanuma kanaan wal fakkaatu rakkooleen uummataa jiran akka biyyaatti rakkoo asiifachiin mul'ataa jiran kana hundarra aanne akka biyyaatti biyya jabduu taane biyya badhaatuu taane itti fufuu akka dandeenyu waan argisiisudha. Suni egaa uummatatti abdii horuudha, uummata kakaasuudha.
uummanni rakkoo amma jiru kanaan akka hamileen hin cabne godhuudha ibsa bahe ta'uunsaa inuma beekama. Waan akkanaa kun yeroo rakkoo keessa yookiin immoo yeroo biyyi akka biyyaatti rakkoo keessa galtu hooggantoota irraa jechoon akkanaa barreeffamuun akkanaa bahuun salphaa miti. Uummata keessatti hamileen isaan uuman salphaa miti. Sanuma godhuuf natti fakkaata muummichi ministeeraa waan kana irra deddeebiidhaan yeroo yeroodhaa akka kennaa jiran. Hayyee galatoomii Dr. Biraanuu. Mee amma gara gaazexeenyaa keenyatti gaazexeessaan odeeffannoo jiru addunyaarras biyya keessas diaasporaa keessas jala deddeemee waa ilaaluu fi waa dudubbisuu gulaaluun hin oolle eetanii amanaa. Maaliif muuxannoo keetii amanuma gaazexeessaati. Asirratti mee ibsa yeroo baay'ee yeroo muummeen ministeeraa ibsa baasuu haalli itti uummanni itti simatu, uummanni diaasporaa itti simatu, uummanni keessaa yaada isaa mormu itti himatu maal fakkaata? Akkasumas immoo yeroo baay'ee muummeen ministeeraa osoo hin dubbatin yeroo turu warri isa beekanii hojiirra jira kanaaf callisee jiru. Warri isa hin beekne yoo hin rukutamee hundu'ee mee gaazexeenyaa keenya Tuleeraati mee akkamumatti ilaalta waan kana? Biraane fayyaa ta'e silaa beektaa akka odeeffannoo addunyaatti irra silaa kanaa ta'u waa'ee Afgaanistaaniin ture. Warri Taalibaanii Kaabuliin magaalaa guddittii qabatanii jiru. Achi USA'n achi keessaa tadhumaati wanni tadhumaa nama 500 baafate jechuudha. Lubbu na baasiidhaan namni xiyyaaratti wal caccabsaa ture jechaadha. Kanaaf gaazexeessaa jedhee gaafate ta'a. Utuu biyyi keenya nagaa ta'e sila waa'ee akkasiifaa dubbanna argite. Yeroo mootummooti aangaan kunii biyya namaa dhaqanii waggaa 20tti wanni ta'anii horii amma kana baasan kan jedhu ture. Amma garuu ofii keenya yoo rakkina qabna waan ta'eef gara keenyatti deebina. Waa'ee ibsa muummee ministeeraa yeroo hundumaa argitee barreeffamni isaaniiyyuu barreeffamaa filatamaadha. Jechootumti akkaataa itti isaanii keeyyata sentensiitti kakka'an kun mataansaa paragraafiidhaanii baay'ee nama harkisa akkaataan itti barreeffamu mataansaa baay'ee bilchina qaba. Yeroo tokkootu warra TV tokkotu Daani'el Kibrati daakunicha sanatti hin amatamtaa barreeffama kan barreessee itti kennu si jedhanii jedhee gaafata gaazexeessaan tokko gennaani utuun nama akkasii ta'e isarra wayyee ittiin kenna ta'e an nama addaan ture. Kanaaf ispiichii irrattis waa barreessuu irrattis Dr. Abiyyi nama amanamu nama amatamu miti. Nama of danda'ee jechoota nuyi yaanneen waa ibsachuu danda'udha kan jedhu jecha. So kanaaf kana dinqisiifachuun namarraan fokkisu jechuu kooti. Kun kana inni kaan wanta poointii ati kaafte bareedaan tokko muummichi ministeeraa amma ergutti yeroo dubbatan konfiidensiidhaan dubbatu, yeroo dubbatanii ragaadhaan dubbatu, yeroo dubbatanii waan kana maal jedhu mamii malee jechaadha. Irgixanyaan maaloo kan jiru tokko qabu kun nama biyya geggeessu tokkoof baay'ee barbaachisaadha. Mokkiraalleen maaloo kan jiru kun nama si geggeessu irraa abbumti manaa kee yoo mokkiraallee yoo siin jedhee fi naargaalleen yoo siin jedhee adda adda beekte nan guddaa ta'uu gochuu dandeenyaa fi ni yaallaan adda adda. Kanaaf waan akkasii kana irraan argitu kana waan isaan barreessan kana keessatti waan uummata jajjabeessu keessattuu haala amma jiru kana keessatti haala waraanni naannoo kaabarraa gara gidduutti dhufa jedhee nama hundumtuu qe'ee gaddiisee baqatee maaltu ta'aa jira jedhee dalgatti galee kana keessatti isaan immoo callisanii ta'anii yeroo barbaachisaa ta'etti waan kana gadi baasanii at the same time waraanni ittisa biyya Itoophiyaadhaa EDF jechaadha. Defense Forcein Itoophiyaadha. Kanaan dura akeekkateera jechaadha. Waa'ee waraanaa ibsanuuf hin kennina jedhee miidiyoota adda addaa irratti wanni ta'eera. Ofii wanni ta'anii iccitii isaa qabamuyyuu malee waan tokko tokko guyyuma isaan akkas ibsa baasan kana injifannoon tokko tokko immoo galmeeffameera jedhamee Defense Ministeerii marraayyuu karaa sana waan tokko tokko as ba'aa ture jechaadha. Jarri amma as dhiibuu dhiisanii waan qaban fudhatanii amma ba'anitti jechaadha. Isa kana immoo Air Forcein Itoophiyaa rukutee akka irraa wanni godheyyuu argineerra jechaadha. Piikcharii isaa arginee jirra. Maal jechuun barbaade
wanta yeroo isaa eeggate yeroo barbaachisaa ta'etti uummati wanti dhaga'uu barbaadu. Akka hoogganaa tokkotti akka nama biyya miliyoona 1,100,000 geggeessu tokkotti sakkaa sanaan nama ergaa dabarfatee ergaa yeroo ergaa murteessaa fi ergaa abdachiisaa dabarsuu isaaniin hubadhee akkuma ati jette immoo hin badu amala akkasii qabu muummichi ministeera Itoophiyaadha. Isaan jechuun illee natti ulfaata beektaa akka Oromoo tokkotti nama Oromoon amma Boorana yoo dhatte jaarsaanis isaanis si'eedha akka afaan Ingiliffaa jechaadha. Hiyyetta guddaanis xinnaanis lammata immoo umuriidhaan maanuu nama oddee ta'uu danda'a waan ta'eef iddoo sanaaf yoo jenne malee al tokko tokko walla jalaa makuu danda'a. Isaan jechuun walla jalaa makuu danda'a dhiifama. Garuu amala akkasii qabu muummichi ministeera Itoophiyaadha. Yeroo fudhatu irratti qoratu wayinas bahu. Isa kanarra turan natti fakkaata. Samma Dr. Biraanuun jedhe ibsa isa duraa sana kan miidiyaan addunyaas haa ta'u miidiyaan tokko tokko jallisanii uummata Itoophiyaa guutuu uummata Tigraay irratti akka duuluuf waamicha godhe jedhame suni akkas hin turre. By the way, akkaataan itti TPLF deemu kuni Tigraay Defense Force jedhamee moggaase kun akka inni itti deemu kuni ergaa mataa isaa miti ergaa biyyoota ollaa ergaa biyyoota Itoophiyaa akka diinummaatti sababa ittisa laga Abbayyaa kana akka diinaatti ilaalu ergaa warra Ijiptii warra Sudaanii fi warra biyyoota bakkee kana tuduuba jira jedhamee shakkama jechaadha. Kanaafi TPLF dhufaa jiraati. TPLF irraa of eegaa qofatu hin ta'in biyyootan isa dudduuba ta'anii biyya keenya diiguu malantu jira waan ta'eef biyya keessan eeggadhaa jedhanii akka nam tokko tokkotti nama biyya sanaatti jechaadha. Lammii biyya sanaatti himuun uummata kaan uummata Tigraay irratti kaasuu jechuu miti. Garuu isaan kan itti hiikkatanii lolli jiru ergamtootaadha. Amma ibsa isaanii har'aarraa yoo argite ibsa muummicha ministeeraa har'aarraa yoo argite ergamtoota ittiin gulufan jechaadha. Farda jarri fe'atanii ittiin gulufan kana farda sana jalaa dhoofnee akka fardi sun lammata deebi'ee qorophisuu dhiisi lammata ka'een dhaabbanne gochuun nurra jira kan jedhudha jechaadha. Kanaafi waan TPLF yookaan Tigraay Defense Force kan jedhu kun godhu qofatu hin ta'in kanneen dudduuba ta'anii biyya keenya irratti balaa fiduu danda'an jiraachuu danda'u waan ta'eef isaan irraa of eeggadhaadha waamichi inni duraasi. Waamichi irraa immoo kallattiidhumaanii waan ka'ameedha. Maal jedhani bareedduun tokko wanti bareedduun tokko dhukkuba yeroo dheeraa namarra turu dhukkuba argite dawweedhani afaan Amaarinyaatiin. Inni kuni waan har'a ka'ee har'a fayyu miti. Dawwee kana maal goota painkillerii ma fudhatteetu sossobaadhumatu dhumarratti garuu buqqiftee gatta. Waan akkasiiti kan isaan jiran jechaadha. Kanaaf TPLFin borballeessuu fi torban lama gidduutti balleessina dura jedhan sanarraa deebi'anii amma garuu dhukkubi kun immoo du'aa jira. Tattaaffii isa dhumaa godhataa jira. Rasaasa isa dhumaa dhukaasaa jira. Argitee amma duraanii qabeenyaa qabuuni biyya Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota walitti buusuudhaa fi humna isaa guutuu horii isaa guutuu bobbaasee ofii isaatii taa'aa ture. Har'a garuu ofuma isaatiiyyuu kan boollattiif qileetti baqatee ofii isaa lubbuu isaa baasaa jiruu fi du'a dhufuuf jiru qophaan du'u jedhee nu fudhatee du'uuf kan tattaafatu waan ta'eef kanarratti uummanni hundumtuu dammaqinaan akka ilaaluu fi dhumarratti immoo akka kana moon immoo shakkii malee dubbadha kan jedhu sana moonee gara badhaadhinaa fi gara biyya ijaaruutti akka deddeebinu immoo shakkii malee dubbadha kan jedhuun xumuran jechaadha. Ana akka ittiin ilaala baay'ee yeroo eeggatee baay'ee jechoota jajjaboodhaan baay'ee abdachiisaa fi uummata gaaffii adda addaa qabu. Piraayim ministeeriin keenya maal hojjetaa jiru? Waraanni biyya Itoophiyaa maal ta'aa jira? Achi keessa sabotaajii adda addaatu jira. Amma jedhamutti waraana keessa sharrii adda addaatu jira laata? Amma jedhamutti callisanii waan turanii fi har'a deebii sanaaf deebii quubsaa uummatee argateera jedhee nama naan. Hayyee galatoomii. Mee haasaadhuma waa'ee muummee ministeeraa ibsa kanarraa toon darbiin Dr. Biraanuu akkitti wanti kun yeroo baay'ee gama warra mormituutiin yookiin immoo warra xiqqeessuu balaaleffachuu barateen yeroo hundaa gaduma. Garuu uummata isa biyyaa amma fakkeenyaa ijoon achi keessaa jirtu tokko maali? TPLF mootummaa shororkeessaa ture kana dura kan uummanni biyyaa beeku. Kan uummanni biyyaa
jecha sukoneessaa gocha sukoneessaa ala Oromoo qofaa miti Itoophiyaa irratti gaggeessanii beekaa. Uummanni kun immoo uummanni Itoophiyaa uummata Oromoo qofaa miti uummanni Itoophiyaa badii jarri kun hojjetaniin warri shororkeessaa kun hojjetaniin yeroo sirna bulchiinsa isaanii keessatti waan isaan godhan gatii beekanii fi uummanni matumaa akka dhageenyutti asii akka dhageenyutti xiiqiidhaan mirga isaanii eeggasifachuu akka jirri kun deebi'anii hin dhufne aariidhaan haaloo bahuudhaan yaalaan waraanannoo hisaabaallee ani gaafa isaan yeroo baay'ee dubbatanii fi barreessaniin argaa kanaan itti deemaa jira. Garuu diyaaspooraan keenya har'allee humna kana dura irratti qabsoofne nu sadanuu jaallan keenya biraa dabalatee irratti qabsoofne kanaaf akka waan humna ta'utti kansaa muummee ministeeraa kan isa fakkaatu kan afaan isaa dubbatu kan aadaa isaa beeku sana waan inni baasu xiqqeessuudhaan yeroo hundaa kan qaamni TDF yookiin ibsaa yoo Getachoo waa dubbate Getachoo Raddaa waa dubbate isa ol kaasee afarsuudhaan beekama. Wanti kun maalirraa maddattee yaaddame? Galatoon Biraanee karaa lama ilaaluu dandeenya. Tokko karuma amala diaspora. Diaspora jechuun jechi diaspora jedhu kun yeroo baay'ee akka jecha bareedatti ilaalama biyya keenyatti. Abaluun diaspora dheeraa jedhamu waan gaariidha. Nama maallaqa qabu, nama beekumsa qabu, nama qumxaa godhatee deemu, nama manatsirii gurraacha godhatu. Waan gaggaarii wajjin associated. Actually the term comes from the concept dispersed. Diaspora jechuun uummata faca'e jechuudha. Uummata bakka originii isaatirraa mana isaatirraa faca'e jechuudha. So root termiinsa disperse waan jedhu sana. So uummanni keenya uummanni diaspora ta'e kuni haala adda addaatiin uummata biyyarraa faca'e jechuudha. Faca'uun it is a bad thing. Waan wajjin associated ta'u baay'eetu jiru. Namni baay'een namni hundumtuu rakkoo akkasii keessa darbe jechuu miti. Namni kun carraa adda addaatiin biyya faranjii kan dhufe jira, biyyoota guddatan dhufe jira. Garuu immoo biyya sanii ka'anii biyyuma faranjii dhufanii biyya faranjiitti addaatti godhuun immoo rakkoo mataasaa qaba. Namni baay'een immoo siyaasan kan biyyarraa ba'e waan ta'eef wanni namni keenya keessa darbee dhufe dhugumaan rakkoo baay'eedha. Dhiibbaan inni analytical skillii keenya irratti psychology keenya irratti inni qabu xiinsammuu keenya irratti inni qabu akka salphaatti ilaaluu hin qabnu sun akkuma jiru ta'ee amala kanarraa kan madde egaa waggaa 5-6 darbe kan amma fakkeenyaaf qabsoo godhamaa ture keessatti nuyi amma fakkeenyaaf waggaa miidiyaadhaan waggaa san manni irratti yaadan uummata dammaqsinaa wayyaanee kan caallu yaadani malee qawweedhanii miti. Namni waan qabuun dhaqnee lollee mo'amuu hin barbaannu waan hin qabneen lollee isaan moona jennee gaafa baanu duulli nurratti godhamaa ture duula salphaan. Akkanumaan odeessanii kuni maalidhaa kuni wayyaaneedhaa qawwee malee qabsoon karaa kana hin jiru jedhanii duulli nurratti godhamaa ture duula salphaan ture. Garuu namni kaayyoo qabu immoo san hunda indiur goonee gaafa dhumarra immoo bakka kana ga'u ammas dubbiin keenya yaa'u guutuutti fala argate jechuu hin dandeenyu harca'iinsa baay'eetu jira. Harca'iinsa kana bira odoo siin dhufiin wayyaaneen homaa gaafiin qabu yoo xiqqaate waggaa 50 darban kana gaanfa Afrikaa san keessatti humna jabaa ture, humna siyaasaa jabaa ture. Bara daggala ture irraa jalqabee addunyaa birooti walitti dhufeenyi inni godhaa ture humna siyaasaa sabaaf sablammii adda addaati irraa walitti fidee akkatti ijaaraa ture deeggarsa Eertiraadhaa Ijiptii fi Ameerikaa irraa argatutti fayyadamee humna cimaa ta'ee ijaaramee ture jechuudha. Humni kun uummata irraa nacuuccaan mana hin jedhamne ga'uu isaati. Keessayyuu uummata Oromootirraa nacuuccaan mana hin jedhamne ga'uu isaatiin kan ka'e
uummanni Oromoo ka'ee fincilee jara kana aangoo irraa buqqise jechuudha. Aangoo irraa buqqise jechuun maal jechuudha? Wayyaaneen hin kufe jechuudha. It is a falling force. Uummata kufaa jiru. Amma uummata aangoo irra dargabee naturally kufaa jiru kanatu at some point warruma isa dhiibee kuffise kana keessa nama muraasa recruit godhate mala adda addaatiin maallaqaan ta'uu danda'a, sobuudhaan ta'uu danda'a, sodaachisuudhaan ta'uu danda'a, dhaqee jeequmsa kaasuudhaan ajjeesuudhaan abaluutu si ajjeese jedhee kakaasuudhaan ta'uu danda'a. Uummata san of maddii hiriirsee bakka kufaa jiru kanarraa xiqqoo damdamachuu yaale jechuudha. Warri aangootti dhufan kuni Wayyaanee is anyway a falling force. Uummata humna kufaa jiru waan ta'eef naturally akka kufee du'u carraa kenninaaf jedhanii xiqqoo irraa akka callisu hin jarjarru jechuun sun hin turre. Isaan immoo kana keessa maal godhanii siyaasa muuxannoo siyaasaa waan akkanaa manipuleet godhuu kan hoggaa baay'ee waan qaban tureef namuma keenya namuma irratti qibsaa'ee akka isaan aangoo irraa bu'an akka isaan kufan godhe kana of maddii hiriirsuu danda'a. Kana appreciate godhuun barbaachisa. Nama hoggaa 10, hoggaa 5, hoggaa 15, hoggaa 20, hoggaa 30 sirratti qabsaa'ee of maddii hiriirsisuu danda'u jechuun maallaqaanis haa ta'u sodaachistees haa ta'u akka mala siyaasaatti waan salphaa miti. So gama mootummaatiin naturally kufaa jira kan jennu kuni maloota adda addaa fayyadamee dandamachuu yookiin immoo natural deezii sanirraa of deebisee kan jeeqee kan ajjeesee wajjin du'utti seenaa jira. Kanaafuu dhumaatiin jara kana akka daddafuu fi miidhaa biraa akka hin geessisne godhuu qabna. Ka jedhudha jechuudha deemsi kun. It is very clear akkitti barreeffamuus akkitti narrated ta'us wantoota nani ergan biyyatti galee assessmentiin ani qaburraa hubadhe tokko maalinni namoonni bigger picture hubatan baay'eetu jiru. Amma yeroo baay'ee diaspora keessatti wanni arginu maalinni there is this tendency of having short memory. Waan kaleessa ta'e hundumaa irraafannee har'uma jiraachuu. Har'ammoo dagannee boruma jiraachuu. Waan akkanaa kun it is becoming very common. Namni waan kaleessa abaaru har'a faarsu, warra har'a faarsu boru abaaru, and with no substantiated reason. Ragaa malee jechuudha. Ragaa odoon dhiyeessin akkanumaan sammuu jijjiirachuun kun akka feetee ta'uun kun immoo gaa wantoota kana huuman keessa tokko anuman dura sii kaasisan uummanni keenya waggaa biyya irraa faca'u rakkoo irra ga'eerraa biyyattii irraa abduu kutuurraa of jibbuurraa wantoota maddanis ta'uu hin danda'u. Garuu wanni amma diaspora keessatti arginu kuni waanuma har'a qofa dhufee miti. I think isin lamaan ana caalaa beektu qabsoo Oromoo keessatti wal harkisiin akkanaa it was a culture. Oomaa gaafiin qabu. Ani waggaa 10 ture waan kana keessa erganne biyya alaa kanatti ba'ee ishuu Oromoo kanarratti engage godhuu qabee almost waggaa 10 waggaa 11dha. Waggaa kana hunda keessatti waan kun it was very consistent. Anaa kana du'a yeroo 2 yeroo 3 yeroo natti murtaa'ee jira because characterization adda addaa media irratti jette jedhame. So waan akkanaa keessa turre waan haaraa miti. Wanni gaariin maal inni wanni biyya jiru akkitti uummanni practically lafarratti socho'u keessayyuu ilaalchi uummanni wayyaanee irratti qabu it is very solid and consistent. Argitan yoo ta'e amma miidiyaa kanarratti miidiyaa hawaasaa qofa miti siyaasa keenya keessatti wal abaaruun wal komachuun wal himachuun almost culture ta'ee jira. Politics of blame akka ajaa'ibaatti aadaa godhannee jirra. Haaluma kana keessatti garuu gaafa wayyaaneen akkana godhuufi jedhamu uummanni akkatti ka'ee akka kanniisaa iyyee amma waamamee ol baatii ture argaa turre amma namni tokko sodaachisanii baasanii faa. Well, I can tell this percentage 100% ta'e namni sodaatu biyya san keessa hin jiru. Keessayyuu dargaggoon Oromoo, uummanni Oromoo waanuma sodaatu tokkollee hin qabu.
rakkoon hin jiru siniin jechaan jiru rakkoon illee jiraatu namni sodaatee hiriira bahu Oromiyaa keessa jira jechuun uummata Oromoo arrabsuudha. Akka waliigalaatti wanni lafarratti argitu wanni uummata biratti argitu keessayyuu ilaalchi uummanni keenya wayyaan irraa qabu akka diaspora keessatti arginu kana ka duubatti deebii faa qabu miti. Wajjin faa hiriiranii wajjin loluudha Oromoon tokko biyyaa ho'amte waan jiraatu natti hin fakkaatu. Mee gabuma amma kana dura yeroo baay'ee gaazexeessaan keenya Toleeraan maal jedhaa diaspora gaafa jennu saba xiqqoodha kan miidiyaa irrattis waa dubbatu kan qeeqas kennu diaspora keessaa harka xiqqaadha. Diaspora gaafa jennu hundatu mormaa jira jechuu keenya miti. Hundatu odeeffannoo afaan faajjessii mootummaa irratti dabarsa jechuu miti. Harki caalaan callisaadha. Wanti na dinqisiise keessaa tokko sochii dhimma gargaarsaatii fi sagantaa adda addaa irratti nan hirmaadha naannoo DC kanatti. Yeroo namoonni na qunnaman maal jedhu hoo guyyaa sakandii tokko ani lubbuu koo fanjii irratti dhaqee oosee Abiyyiif sakandii tokko kennuu hin danda'ee muummeen ministeera Abiyyiif nan kenna kan naan jedhutu baay'ata. Warri isaaniyyuu immoo kana dura loltuu mootummaa Itoophiyaa turanii akka malee mootummaa amma jiru kana keessattuu muummee ministeeraa kana hedduu dinqisiifatu hedduudha jaalatu. Walkomiin kun walkomii amma keessattuu illiitii Oromoo xiqqoo kumatan illiitiin Oromoo xiqqoo haga muummee ministeeraa kana waa hojjetee agarsiisne tarii barsiisummaadhaan ta'uu danda'a. Garuu akka diaasporaatti uummata ijaaruudhaan itti milkoofneetu yeroo baay'ee ganamaa galgala muummee ministeeraa kana xiqqeessaa oola. Kana gaazexeenyaan keenya akka hubattu miidiyaa hawaasa kanarraati in argita ita namana. Mee asirratti waa'uma warra xiqqoo illiitii xiqqoo balaaleffachaa oolan kana akkuma jaalattis akkuma hawaasa waliin dhiyaannutti jiraachaa jiru kanattis gaazexeenyaan keenya maal jetta Toleeraati. Yeroo baay'ee waan kana duukaa bootaa odeeffannoo jiru komannees bira darbuu hin qabnu qabeenya keenya isaanis haa ta'u haala adeemsa siyaasaa irratti walii galuu waannee yaada isaanii irratti walii galuu waannees kanuma isaanumatu keenya qaama keenya warra kana mee akka uummatti otoo waa'ee kana cufnee biran darbiini keessattuu warra ofiif haga muummeen ministeeraa Itoophiyaa keessatti loltuu ta'uudhaan sadarkaa ministeera hoggana ta'ee bakka adda addaatti waa hojjetee keessayyuu biiroo tikaa yookiin insaa jedhamu kana hundeessuu irratti qooda guddaa qaba. Saayinsii fi teekinooloojii keessatti qooda guddaa qaba. Baratanii piroofeesara ta'anii bu'aa barumsaa sana osoo beekanii garuu nama qabatamaan hojii qabatamaa hojjete ammallee immoo yeroo rakkisaa keessatti yeroo jijjiiramaa kana yeroo rakkisaa kana keessatti waan rakkataa keessa seenee biyya kana karaa tokkoon misooma adda addaatiin gargaara. Karaa tokkoon warra didee warra tippelleef warra beeknu warra kana dura irratti qabsoofne shororkeessota kana kadhachaa ka'aarraa darbanii gaafa isaan immoo daangaa darbanii isaanis bakka isaanii bakka teessisuudhaan nama beekaman keessaa hogganoota beekaman keessaa amma kan maqaan dhaamu sadiitu hafe isaan keessaa. Kana hunda nama godhee warri xiqqoo waa hin goone kun illiitiin diaasporaa illiitiin hiroonni keenya kun wanti isaan godhan kana mee akkamumatti jara kanaaf ergaa maaliif kennitaafati? Haadhame carraa akka sirriitti see kenna. Tole egaa waan akkasii kana nan gaafadha malee gaafatamuuf jaraan arganne hin ture galatoome Biraane. Diaasporaan Oromoo
uumama isaatu si rakkisa. Uumama isaa. Uumamni isaa maa inni Oromoomti diaasporaa ta'ee gara biyya bakkee kan dhufeyyuu eega wayyaaniin biyya galteeti. Namoota carraa barnootaa argatanii iskoolaarshiippiidhaan biyya alaa dhaqanii baratan namoota muraasarraan kan hafe namooti bara wayyaanee achi as ba'an DV waan jedhamu biyya Ameerikaallee baruma sana dhufeen baruma sana dhagayan kan dura jiraatee kan beeku yaadan. Isaan duraa Oromoon baay'een biyya bakkee hin jiru. Fakkeenya tokko sitti hima obboleen Coolataa bara isaanii Niiyoork Raachester iddoo jedhamutti hin baradheedhanii nama Itoophiyaa nama 2 turreedhani barumsa sana keessaa. Keemikaal injiinaringii nama biyya Itoophiyaatiif jalqaba kan barate isaani. Kana maaliifan sii kaasaa nama muraasatu bakkee ba'a. Keessumaa Oromoon kun warri Amaaraa karaa Hayila Sillaasee babba'aniiru, warri Eertiraa karaa Xaaliyaanii kana biyya Awurooppaa babba'aniiru, warri Tigirees rigatuma Amaaraa fi karaa Eertiraa kana waa babba'aniiru. Oromoon garuu waggoota 25 darbeedha kan inni as ba'uu jalqabe. Kanaaf yeroo ba'e immoo itti ba'e. Poolitikaa himatee ba'e. Adda bilisummaa innumti anamma Naayiroobii waggaa tokko hin taa'e. Namoota keezii hojjetantu jira. Keezii. Namuma nagaa nama waa'ee qabsoo dhimma hin qabne tokko namni keezii qorachiisu jira taa'e. Horiin kaffalameefi. Taa'ee ati dabballee turteedha. Ati iddoo akkasii turteedha. Itti gaafatamaa akkasii turteedha. Kana qorachiiseetu dhaqee hin baasitti akka inni himatu. Akka inni wanni darbuuf intarviiyuu darbuufi kana mataatti naqee wanni ta'e namichi sun dhuguma aniisa ofsee agaama. Digalee gaafa dhufu namni sun aniisuma ta'eetu adda bilisummaa Oromooti ani qabsaadhaa isuma inni keezii hojjetuuf sun itti hime sana ani isuma ta'eetu of beeka jechaadha. Kanaafi hin dhufee biyya alaa dhufee adda bilisummaa Oromoo ta'ee dhufee dabballee ta'ee dhufee yookaan waraana ta'ee dhufee yookaan fira ta'ee dhufee silaa gara jalqabaa firaan dhufuutti ka'aniitu booda warri biyya bakkee kunis irratti baraniitu kan fira keetiitiin siin geessinu sirra maaltu ga'e kan jedhutti ofuma isaatti gaafa fudhatu akka itti dhufe jechaadha. Maal ta'e kun sitti fakkaate inni bakkee dhufe kuni adda dhaabii tokko ittiin ati himattu yeroo sanaa adda bilisummaa Oromooti. Kan biraan hin jiru. Kan biraan kan wayyaaneen ariitee isa kaan hiitee isa kaan akka jaallatte goote adda bilisummaa Oromooti waan ta'eefi kanatti himattusuma hundumtuu isa matee dhufe addana ga'ee sana himachuun jennummaa beekumsa guddaa itti ta'e jechaadha. Waan bareedduu tokko Dr. Biraanuu nama kaase nama qumtaa hidhatee mana sarii gurraacha kan ni kaateeru biyyaa immoo akka itti fudhata. Inni uftaa diyaasporaadhaa horii qabdaa waa baaftaa ji'a tokko hidhattee bashannantee deebitaa beekaadha jedhamaa afaan Ingiliffaa kana waa dadarbattaa beekaadha jedhamaa isuma kanannis beekaadha of si'a. Anuma dabalatee jechaadha. An namatti quba qabaan jiru amala diyaasporaa jenne jechaadha. Bakka intaane ofiif kenna. Bakka intaane ofiif kennee poolitikshaanii ta'a. Waa'ee poolitikaa dubbata. Waa'ee dinagdee yoo akkaawuntii keessa $5,000 qabate waa'ee dinagdee fi waa'ee investimentii dubbata. Namni isa caalu hin jiru. $10,000 guunnaan tasumayyuu namni isa caalu hin jiru. Namni isaan qixxaatu hin jiru. Beekaan isa malee hin jiru. Sooressi isa malee hin jiru. Bakka hin jirre of kaayetu murteessaa of godha. Murteessaa of godheetu Biraaneen dhaggeeffatu Dr. Biraanuun dhaggeeffatu toleeraa wal dhaggeeffachuun hin jiru. Hundumtuu beekaadhaa kan ofii isaatis itti mee deemuu barbaada jechaadha. Inni kun bakka hin jirre tokko of kaa'uun baay'ee rakkina guddaatti tume. Waan kun maalitti madda akkamitti geessa sitti fakkaate sobatti akka inni amanu. Maaliif keeziin hojjetamteef sun soba uumamtee hojjetamteef waan ta'eef akka itti tolfamee dhufe waan ta'eef meeshaa ta'ee dhufe waan ta'eef ammas waan soba waan ati dhugaatti taasifturraa waan sobatti taasiftu dhugaa dhedhee fudhata. Maaliif sobii sun sammuu keessatti mo'eera waan ta'eef utuu qabsaan ta'in qabsaa ta'eera waan ta'eef utuu loltuun ta'in loltuu ta'eera waan ta'eef utuu dabballeen ta'in dabballee ta'eera waan ta'eef waan kun dhaaleera sammuu isaanii. Waan sammuu isaanii dhaalee fi idduma sana of kaayee ofiin of rakkisaa ture jechaadha. Ofiin of rakkisaa deema. Kanaaf dhimma biyyaa irratti anatu murteessaadha. Fakkeenya tokko sitti hima. Diyaasporaa amma Dr. Biraanuun wanni godhee 10 top warra kurnan addunyaarraa baay'een jiraatanii Hindiidha tokkoffaa miliyoonii 17.5 ittaansee Meksikoodha miliyoonii 11 ittaansee Chaayinaadha miliyoonii 10 warri dhuma Afgaanistaan miliyoonii 5.1
Kan keenya kuma dhibbattuu lakkaa'amne ammasichi. Diaasporaa ma jedhamnee warri kun argitee warra Hindii warra Chaayinaa ba'ee mootummaa isaanii irratti duuluun argine ana. Hindiin amma magaalaan jiru kana baay'ee akka malee jiru jechaadha. Naannoo Kanaadaa keessa baay'ee isaanii jira jechaadha. Yoo investimentiidhaan biyya isaanii deeggaran malee yoo horii erguudhaan rimitaansiidhaan mootummaan isaanii irraa buufate irraan kan hafe nama wal ga'ee mootummaa balaaleffataa ooluun argitote. Garuu baay'inni humna Hindii miliyooniin 17 fi wanniin biyya tokko ta'a jechaadha kan diaasporaa jiru mataan isaa. Uummati isaanii immoo miliyoonii 800 amma gara biliyoonii tokkotti deemaa jira waan ta'eef namoota bu'aa buusuu danda'antu namoota silaa murteessaa ta'uu danda'antu biyya isaanii deeggaree biyya isaanii guddisaa jira. Kan keenya hoo lakkoofsuma xiqqoo kanaanii akka waan murteessaa ta'e kana keessatti of fudhatee jira. Kun maal fide egaa qabsoon Oromoo keessa deebi'uu hin qabnu bara 2018 inni fiixaan bahe suni akka amma Dr. Biraanuun jedhee wanti dubbatamaa ture. Wanti maaster pilaaniin Finfinnee sun Oromoo tokkeessee Oromoo tokko godhee handhuura Oromoo Finfinnee handhuura Oromoo godhee baaf kibba kaabaaf kaaba walitti fidee biyya qabsoo biyya keessaa qindeessee qeerroo walitti qindeessee warra mootummaa keessa jiru immoo qindeessee tokko godhee sagaleen suni jijjiirama gaafa fiduu diaasporaan anatu fide se'e. Anuma duwwaatu fide se'e jechaadha. Anatu fidee anatu achirra kaa'e anatu achirra buusa kan jedhu. Wanni akkasii keessa galan jecha konfiyuuziinii akkasii keessa jecha. Wanni waan hin jirre tokko uumee ofiisaa bakka hin jirre kaa'ee murteessaa of godhee kanaaf argita ammatti egaa waggaa sadan kana torban tokko dafee fi yeroo baay'ee Dr. Abiyyiif torban lama dafee torban tokko dafee inuma darba torbanni sun ji'a tokko dafee inuma darba ji'i sun ammas gidduu kanas akka jechaa jiru torban lama dafee amma torban tokko dhumeera torban tokko tafa amma jechaadha. Maaliif ree kuni murteessaan ana ta'ee of ka'a. Dhugaan jiru garuu biyyatti kanaan tuffatameera. Biyyatti jechaadha. Kunoo Dr. Biraanuun biyyarraa dhufee inni ragaadha. Firootas qabna odeeffannoo sirriitti qabna. Biyyatti garuu kun isaan tuffachiiseera. Siigalee isa kanatu bakka hin jirre of kaa'anii murteessaa of godhanii suufii kana uffatanii silaa rakasa baatus namni affoorrii godhaan bitataa. Makiinaan jira inni liqeeffattaa yookaan hin bitattaa inuma dandeessaa. Kanaanii of bokossineetu bakka hin jirre of keenyeetu murteessaa biyya irratti murteessaadha jedha. Wanti baay'ee bulchiinsa Dr. Abiyyiin jedhu gara jalqabaa yaalanii gaafa ta'uuf diddu kana wanni kana ignoorii godhaniiru. Callisaniiru jechaadha. Nuumtu humnumaanitti wanni taaneetu yaada mataa keenya wanni taanarraan kan hafee arganiiru jechaadha. Maaliifi tokkoffaa waan tana keessa galanii ofii isaaniitii konfiyuuzinii uumuun barbaadu. Lammata humna murteessaa akka hin taane diaasporaan akka of ilaaluuf carraa kennaniif jechaadha. Ageenistii mootummaa iyyuu deemee horii buufneedha zuumiidhaan 100 buufneedha 480 buufneedha garuu wanti inni buuse tokko iyyuu hin jiru wanti inni geeddare tokko iyyuu hin jiru jechaadha. Kanaaf walumaa galatti wanta jechuu barbaadu sobaan dhufee sobaan qubatee eenyummaa sobaatiin of ijaaree sobi sun keessatti guddatee har'asi yoo ati dhugaa dubbatte si namanu yoo soba ta'e garuu isa fuudhee sii dabarsaa oola. Waan kijiba ta'e waan soba ta'e sii fuudhee sii dabarsaa ture. Kanatu saayikooloojii sanaan of hidhee adda bilisummaa Oromooti politiishaaniidha ofiin jedhee dhufe waan ta'eef akkuma sanatti of kaa'ee of rakkisa. Rakkina kana keessaa bahuudhaaf jenereeshiniin kuni darbuu qaba. Jenereetarii ijoolleen keenya warri dhugaa keessatti riyaalitii biyya wanni keessatti guddatan warri waa dubbisanii waa xiinxalanii wal bira qabanii beekuu barbaadanii jenereeshiniin suni gara amma warra amma biyya guddisu kanatti warra lakkaa'e kanatti warra miliyoonaan lakkaa'amu kanatti biyya isaaniitiif yaadu kana keessatti of guddisuu danda'uudhaan jedha. Inni guddaan rakkoon guddaan diaasporaan of tuulee of guddisee anatu mootummaa kaa'ee anatu mootummaa buuseedha which is not true. Kanuma jedha. Hayyee maallee yaadachiistee haasaan silaa dubbii nama kaasaa keezii sobaatiin diaasporaan biyyaa bahee keezii sobaatiin yoo warrumti carraa barumsaa argatee yookiin carraa adda addaatiin biyya alaa bahuus egaa biyya kanatti hafuudhaa fi keeziidhuma sobaa sana himataa wanti inni himatu hunduu sobuma akka ta'e argaadhuma jirra waliinis jiraachaa jirra kanifaa keezii sana mana murtii asitti waan soban sana waan sobanii gachan sana irraanfatanii gaafa abukaatoon gaafatu
Ari'amanis quba qabna dhugaadha. Irra jireessa gaa biyyi suni dhugaa dubbachuu fi biyyi Itoophiyaan baay'inaan nu warra keezii ala dhufeeyyuu warra diiviin dhufeeyyuu baay'inaan biyyi suni barumsa bilisaa biyya sana irratti barannee dhugaa barannee yeroo barannu san warri anaa fi ana dura jiranii sirna barumsaa sirna biyya sanaa keessatti warra fayyadamneedha. Garuu haga biyya sanarraa fayyadamnee keessattuu biyyana dhufnee namni tokko barumsa barachuudhaaf hagam akka baasii baasu arginee nuti immoo warri carraa argannee biyya sana keessatti maatirikii darbineetoo barumsa bilisaatiin barannee biyya alaa deemnee deebinee biyya bilisa nu barsiise sana akka isheen ol hin guddanne keessayyuu halagaa wajjiniin dhaabbachuudhaan halagaa bira deddeemanii kobachuudhaan warri goonu kuni keessa deebi'anii of ilaaluu qabu jedhan maaliif hagam akka barumsi nama baasisuu biyya natti baradheen arge yoon kaffaluu waadhillee hagam akka nama kaffalchiisu nan beekaachuudha. Kanaaf baay'ee nurraa eegama. Keeziin biyya bulchuu akka keezii sobaatiin asaayilama gaafachuudhaaf sobanii biyyaa bahanii fi biyya gananii miti. Biyya bulchuun baay'eedhaan ulfaata. Kana beekuudhuma qabna. Waan gaarii nu adachiiste jechuudha. Garuu sila Dr. Birhaanuu wanta ati kaastee tokkotu jira. TPLF fi saba keenya haa ta'u, hamaa keenya haa ta'u, jallataa keenya haa ta'u, wallaalaa keenya haa ta'u, gowwomsitee kan waggaa 30 dura gowwomsitee hanqattee ammallee gowwomsitee haa ta'u isaantu gowwomeen jedhan irra jireessa yeroo baay'ee gowwomsitee jechuurraa isaantu of wallaale, isaantu dhugaa wallaale, isaantu haqa wallaaleen jedha. Warra haqa wallaale kana yeroo baay'ee ammallee kan isaan jedhanii mootummaa kana wannoo deemaniitu himuudhaan himachuudhaan aangorraa gaafuma torbanuma waan kaasan fakkaata. Yeroo samantaanis biyya deemtee Abiyyi torban tokkotu hafee anayyuu gudiinsitti bahe nama Ameerikaa keessa jiraatu gudiinsitti bahe amma wanti si kaffalamu si dhabama jedhu. Waan akkasii kana torbanuma tokkotu keessatti dhaqxee waan fuun. Amma immoo Feltiman deebi'ee deemaa amma gaafa deemee aangorra kaasuuf deemaa kan jedhamtu jiru. Asirratti yaada kee kana nuu kenniitii sagantaa keenya tarii kanaan goolabna wanti gaazexeenyaan keenya asirratti itti yoonuu dabalee jechuudha. Kanarratti hedduu galatoome Biraanee gaafii jabduudha gaafiin suni. I think xiinsammuu hayyoota siyaasaa Oromootiin illee waan wal qabattu qabdi. Akka itti nuyi Oromoo ilaallu, akka itti nuyi ittiin of ilaallu irratti illee waan jettu qabdi. Waan tokko waan duraan sii kaase sanne wayyaaniin natural deezii ture, naturally kufaa turte. Ammas hin kuftu jechuun miti garuu natural deezii sanirraa akka damdamattu ka goote warruma dhiibee ishii kuffisaa ture qabattee itti hirkattee dhaabbachuu yaalte. Humna akkasii Oromoo keessaa argachuu nama fakkeenyaaf it is shame for me. Oromoon kophaa kuffise jechuu dandeecha mootummaa wayyaanii kana. Garuu toleera waan duratti jedhe sun diasporaan Oromoo kun it's a creation of the last 13 years. Isa duran ture. That is very important. Kana jechuun maal jechuudha? Diaspora Oromoo kana one way or the other sirna wayyaanii kana tuume jechuudha. Bakka lamatti irree alaa. Tokko economic refugee ta'uu danda'a warra rakkoo diinagdeetiin isa jalaa bade yookiin isa jalaa jiruu fooyya'an argadha jedhee baheedha. Ka biraammoo warra siyaasati. Warra siyaasanis bahe, warra diinagdeedhanis bahe anyway lamaanuu actually siyaasuma himatu. Kana keessatti immoo kan psychologically miidhamu. Xiinsammuudhaan rakkoon guddaan irra ga'utu jira. Kan damaged ta'utu jira. Ka bosona keessatti waan baay'een irra ga'utu jira. Kan bakka itti deemu illee beeku beektaa biyya hin beeknetti deemaa jira.
psychological damage, trauma adda addaatu irra ga'a. So haala kana keessatti namni sammuudhaan rakkoon baay'een irra ga'u akka jiru na qabadhu. Kabira immoo warri diinagdeedhaan immoo objektiiviin isaanii diinagdee qofa ta'ee fakkeenyaaf biyya Ameerikaa dhufee hojjetee jiraachuu danda'ee ikonomikaalii waan argatu san guutuu argate wayyaanee forzaa maateer akka diinatti waan ilaalu natti hin fakkaatu. Akka natural allaayitti ilaala natti fakkaata. Okay, maqaa isaanii tamba'ee kan argate kan jedhu san positive attitude waan develop godhan natti fakkaata. Warri immoo siyaasan actually siyaasa koozii parsiyuu godhanii dhiibbamanii keessayyuu hangaa'ota ta'anii ba'anii wayyaanee waggaa 30 darban kana karaa danda'anuu hundaanuu irratti qabsa'an akkuma wayyaaneen kufe waan isaan expect godhan maalinni deebi'anii aangoo akka toleeran duratti jedhan aangoo guutuu qabachuu yookiin immoo namni aangoo qabate soo jiraate waanuma isaan jedhaniin akka hojjetutti expect godhu eeggattummaa keessatti uumama jechuudha. Sense of expectationitu keessatti uumama jechuudha. Yoo wanni sun miti ta'uu baate yoo waan san galma ga'uu baate maal ta'anii wayyaanee irraanfatanii warruma aangoo irra jiru kanatti duulutti kan jechuudha. Gaafa isaanitti duulutti seenan immoo wayyaaneen natural allaayii taatee gaafa as baatu wayyaanees qabatanii ittuma wajjin itti duuluu qaban jechuudha. Amma sadeenu warri psychologically rakkoo keessa jiran garuma crowdiin iyyutti goruu warri economically benefited ta'an immoo natural allaayii godhanii wayyaanee ilaalu. Warri kun immoo warra amma aangoo irra jiru kana yoo kuffisne dafnee aangoo argachuu dandeenya carraa jedhu wayyaanee wajjin fira ta'utti dhufan jechuudha. There is a process akkatti kun walitti dirame kun waan salphaa miti. Waggaa 30 darbe waan ture santu tokkoffaa isaanumatu rifiijii godhe isaanumatu akka biyya baqatan godhe har'a immoo waan isaan barbaadan argachuudha isaanuma qabatanii deebi'uudha abjuu akkasii keessa warri garan jiru. This is good though. Wanni rakkoo ta'een yeroo baay'ee argu maaliin isee kanumallee godhuudha ofii homaan hojjetan. Nama biraatu godha yookiin samantatu godha yookiin wayyaanetu godha yookiin qaama wayiitu tokkotu waan kana hunda godha. Mootummaa biyyi kana aangoo irraa buusu qaama biraati. Isaanoo taa'aniituma eeganii gaafa aangoo irraa bu'e qofa dhaqan. Waan akkasii hin jiru. Jecha tokkotu jira. Be the change you want to see jira. Jijjiirama arguu barbaaddu ta'i argame. Yoo loluu qabda. Dhaqxee fudhachuudha jechuudha. Teechee namni wayii lolee aangoo irraa buusee qaamni aangoo sii kennu hin jiru. Kuni this is delusional. Namni baay'een akkanatti yaaduun an baay'ee nama gaddisiisu tokko kana. Lammata mootummumti kun I think ana assessmentii kiyyaan amma nani understand kun mootummaan akka mootummaa ammaa kana jabaan hin jiru. Beezii qaba uummata keessa. Uummanni biyya sanii almost from every corner mootummaa kana hin deega. Mootummaa kana kuffisuun seenaa Itoophiyaa keessatti rakkisaa godha. Mootummoota kana dura turan hunda caalaa mootummaa jabaa. Mootummaa amma immoo filannoodhaan mootummaa legitimacy qaba. Korojootu hatame namni jedhu amma ammaatti hin dhageenye fortunately. Uummanni guutuun gadi ba'ee mootummaa kana kan filate sababa malee. Waan uummanni calculate godhutu jira. Waan sanii wal qabatee mootummaan kun this is the most strong government. Paartiin illee paartii cimaadha baay'ee. Walitti hidhata baay'ee qaba naannoo adda addaati. Kana kuffisuun salphaa miti. Kana kuffisuun salphaadha jedhee kan amanu Oromoo qofa. This is so amazing and Leencoo Lataa said this a number of times. Mootummaa kana haaluma salphaadhaan kuffisuun danda'ama jedhee kan amanu Oromoo qofa. Maaliif Oromoon akkanatti amana jettee ana odoo na gaafatte? Oromoo waan of tuffatuuf hin siin jedha. Akka sabaatti of tuffata. Mootummaan kun waan Oromoo keessa dhufeef haaluma salphaan kufaa nuyi waan ta'eef nuyi salphumaan kufnaa nuyi dandeettiin qabnu nuyi hin dandeenyuuf hin jedhaa jira jechuudha akka sabaatti Oromoon. This is shame. Kuni qaanii. Akka sabaatti of tuffachuun nama dhuunfatu of tuffata beeku. Kana qofa miti. Amma namni baay'een nama muummicha ministeeraa yookiin forzaan maateer obbo Shimallis ta'uu danda'a, ministeera Oromoo tokkos ta'uu danda'a. Nama beekuu argite Oromoo beeku.
Nam beeka mana wajjin guddate maal beeka siin jedhe. Namni si wajjin guddate hoomaan beeku jechuun ati hoomaan beektu jechuudha. Of arrabsaa jirta actually. Nama muummicha ministeeratiin baay'ee walitti dhiyaataniitu yeroo ijoollummaa wajjin guddanne beeknaan jedhe biyyee daagna. Nama muummicha ministeeraa ta'uu miti. Dhageechaan jedhe. Inni illee waan fe'es muummicha ministeeraa ta'e garuu ati amma geechu anatti mataa jirta. Akkamitti sabni akkanatti yaada? Serious dhugaan siniin jedha. If I exaggerate this, dhiifaman gaafadha. Garuu namni baay'een akkanatti yaada. Waan Oromoo ta'eef dadhabaadha. Waan Oromoo ta'eef hin kufaa. Odoo kabiraa ta'e immoo akkanattuu yaalan. So akka sabaatti of tuffannaa. Illiitii keenya soo ta'e amma illiitii Oromoo biratti over the last 3 years Oromoo walitti dhufuudha tattaaffii adda addaa godhee jira. Maybe hin dhageechan ta'a. Hooggansi jira, gaaddisaa. Hooggansaan jedhu jira, maalii kabiraa tokkos hin jira kan mormitootaa qofa akka ture. Ani to be honest with you, san hunda keessa hin jiru. I never engaged one politikaa keessatti amma until the last 2-3 months. Walgahii politikaan naquu dhaaba siyaasatti hin makamu yeroo baay'ee. Waan achi keessatti godhame maaliif diigame jedhee reefu kana gaafan investigate godhu kudeetaa walirratti godham beektani. Isaanummoo bee waliigalteefa walii mallatteessanii jiru. Wajjin hojjenna waan akkanaati irratti jedhan. Waliigalteen sun eenyu biratti diigame? Fakkeenyaaf waliigaltee hooggantoonni dhaaba siyaasaa hunduu mallatteessan eenyutu diige? Amma naachura namni mootummaatu diige siin jedha. Abiyyutu diige siin jedha for example. Abiyyutu diige. Maali kan isaan irratti walii mallatteessan? Waan san keessaa akkamitti abiyyi diige ka jedhu point by point ilaaluun hin danda'ama ture. Akka waliigalaatti there is a blame politics. Akka malee widespread kan ta'e walimachuu kan irra boo'e, kan irra himate, kan irra komatetu siyaasa Oromoo keessatti iddoo qaba, iddoo argata. Kanaaf wal komachuun aadaa taate jechuudha. Kan biraa of tuffachuu. Dhaaba siyaasaa biraa obboleessa kee biraa tokko hoggaa xiqqeessitu. Actually of xiqqeessita. Mootummaa obboleessi kee qabatee jiru kun dadhabaallee yoo ta'e ija kaanii biratti jabaa fakkeessite utubdee keessanitti siqxee wal gorfatta malee gadi baatee walirratti ololuun. Amma fakkeenyaaf siyaasa wayyaanee ammaa kana wayyaaneen preconditioning yookiin immoo fedhii adda addaa lafa godhattee jirti. Fedhiin ishiin lafa godhattu kun fedhii ishii qofa. Kan uummata naannoo ishiitti illee miti actually kanuma wayyaaneeti. Namni keenya hin boo'a wajjin. Fedhuma wayyaanee san isaa ummootti siqeen gargaaru beeka bakkuma jiru boo. Kanaafuu aadaan akkanaa kun aadaan self victimize godhuu kun diaspora keessatti immoo disenfranchised waan ta'e kun amma diasporaan unity akkamii qabaate amma anis isinis asuma keessa turre miti waggaa shanan darbe kana hin beekne. How many of us can come together? Oromo Leadership Convention gaafa jette asiin an biraa ba'a. Media gaafa ijaarte lola biraatu dhufu. Iddirii keessatti namni tokko walgahii ta'e ka biraatu walitti dhufu. So gaafni nuyi walitti dhufnee akka sabaatti kaayyoo wajjin craft godhannee kaayyoon Oromoo kana. Kaayyoo Oromoo kana immoo galmaan ga'uudha karaa gabaabduun kana jennee irratti waliigallee kaanee namni karaa sanirraa maqi argeen beeku. Haarumatu hin jirre malee namni karaa Oromoo irraa maqe hin jiru. Namni hundumtuu karaa ofii tolfata. San booda karaan kee kun sirrii mitiidha malee lolli Oromoo amma fakkeenyaaf Oromoo ganee siin jedha. Anaanis Oromoo gane naan jedha. I don't know what the hell is that. Oromoo maalittan ganaa? And actually koozii Oromoo mana barumsaati baay'atan koozii Oromootti dabalata. Karuma gaafas jalqabne san irra jiraan ammallee jarri kun ammallee diina Oromooti jedhee amanaa. Isaanuma dhiiba. Kabiraa qaama biraatti hin makamne bakkuma san jira. Yaadan kennataa ture ammas yaadan kennachaa jiru. Ragaa malee wal himachuu, ragaa malee wal komachuun
akka sabaatti nu cabsaa jira. Deebisnee immoo akka sabaatti akka ofuma of tuffannu nu godhaa jira. Kanaafuu Oromoon kana keessaa baannanuu qaba. Eessa jirra? Wanni amma jiru kun amma akkuma gaanfa Afrikaatti siyaasni gaanfa Afrikaa Oromoodha opportunity maalii qaba? Challenge maalii qaba jedhee gaafachuu danda'u qaba. Opportunity qabnu irratti wajjin dhaabbanne. Karaa irratti illee waliin galle immoo bulfannee kan irratti walii gallu irratti akka wajjin deemnu dura akkuma sabaatti nu walii galtee qabaachuu qabna. Karaa waloo tolfachuu qabna. Namni amma karaa kiyyarra hin deemne siin jedha. Waboon jaalattu siin jedha. Kafaawoon jaalattu siin jedha. Bilsiginnaan jaalattu kana malee ka Oromoo kaayyoon kana karaa kanarraa gorte jedhee namni sitti dubbatu hin jiru. Kanaafuu bakka san jirti dubbiin Biraanee ani of tuffachuu akka sabaatti of tuffachuun waan kamuu caalaa kan nu cabsu. Diina kamuu caalaa kan nu cabsu. Mootummaa kamuu caalaa kan nu cabsu waan ta'eef of tuffachuu yaadhaamnu ergaa jedhu dabarseen xumura dheeressee dhufa. Galatoom bootaleera wanti dabaltu qabdaa? Baay'eetiin dabalu garuu warra maqaa warra faranjii kana dhoofteetta Samantaa Paawarri torban darbillee haasofnee turre. Egaa biyya sana irratti deebite isheen qabbaneeffatti natti fakkaate boqonnaa fudhatte. Baay'een dhaga'u waan dubbatamu baay'een dhaga'u. Yoo namichi Filtman jedhamu kunis yoo dhaqee wanni ta'e I think mootummaa sanaaf kabajaan mootummaa sanaaf abdiin mootummaa sanarraa qaban ammayyuu jiraachuu isaa agarsiisa. An kanatti fudhadhaa. Inni guddaan garuu waan nama Dr. Biraanuu jedhe inni dhaqee maallaa fidee taa'ee eega. Inni kaan DC taa'ee eega. Inni kaan bakka jiru taa'eetu televezyiinii jala taa'ee eega. Tiwiitarii jala taa'ee eega. Maaltu naa dhufe laata jedhee. Qabsoon akkasiin jiru. Takkumaan jiru. Hammaattu wayyaaneen amma argitee hundumti ishee dagatti galtee qabsaa'aa jirti. Hundumti ishee mana gurguranii mana moo keessa ta'an morgeejii wanni godhanii equitiitti qabsiisaniitu gargaaraa jiru. Hin jiru hankeenya argitee akkama taa'eetu tola barbaada jechaadha. Kun geeddaramuutu irra jiraata walumaa galatti. Kanaaf argitee kun high profileidha. Namichi biyya Ameerikaa biyya bakka bu'ee dhaqu kuni mootummaa wajjin aangawoota mootummaa wajjin wanni taa'aa jiru. Kanarraa haasa'uudhaaf baay'ee ani wanni taa'aa hin qabu bakka hin jirre. Isuma sila diasporaan jedhe kana beeka jedhee walitti bahuus hin barbaadu. Garuu ammallee abdiin mootummaa Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa wajjin hojjechuu akka inni barbaadu kan hin argu jechaadha. Ji'a sadii gidduutti yeroo sadii nami gurguddaan dhaquuni abdii waan jiru natti fakkaata. Waan ta'u gaa waan Itoophiyaafis ta'u fudhachuu qabu waan immoo biyyattii miidhu yoo ta'e immoo namichi humtuun fudhata ta'e kun rakkinuu hin jiru ture. Akka kanatti nama na jechaadha. Namni achi dhaqee deebi'uu yoo dide malee dhugaa jiru. Dhugaa mootummaan sun qabu, dhugaa biyyi sun qabdu beekee deebi'ee abdaddaa kanuma duwwaan jechuu barbaada. Inni kaan jedhameera. Waan diasporaa televizyinii gashineerra, ofuma keenyarraa gashineerra. Isheen of tuffachuu jedhamtu kuni ka'uu qabdi waan Biraanee beeka. Biraanee ani beekamu. Biraanee ani beeku kun beektuu ta'uu hin dandeessu, biyya bulchuu hin dandeessu, sanaatara ta'uu hin dandeessu, koongireesmanii ta'uu hin dandeessu jechuu miti argite. Ittiin boonuun nurra jiraata. Biraanuun ani beeku kun argite ijoollee mana beeku ture. Amma danagee doktora ta'e nama beekaa ta'e kana wanni ta'e nama guddaa ta'e jennee wal jechuu danda'u nurra jiraata malee ani waan hin beekuu fi ta'uu hin danda'u inni jedhu kuni wanni keenya keessaa yaada xiinsammuu keenya keessaa baduu qaban jira. Kanuma adda biraan. Hayyee galatooma wanti isin yaadachiistan kana dura abaa'oo tokkoomee abaa'oo shanee fi abaa'oo jijjiiramaa jaarsummaa walitti qabnee jaarsummaa sanaa kan qindeessu iddoo qopheessee tajaajilu tokko keessa ana ture. Iddoon ani qabee fi waajiraan amma hojjedhu waajira guddaadha. Waajira Ameerikaati. Achittan qabee securityidhaan seenamaa. Bakka kana akkamitti qabamee jennaan isheetu as hojjetaa isheetu nuu qabee jedhe inni tokko. Gurra kootu dhagaha. Inni affeeramee dhufu waan bilisaa kana qindeessee fi affeeramee dhimma Oromoo mari'achuudhaan dhufeetu dubartii Oromoo tokkotu bakka sana qabee beeka. Tuni moo jedhe. Anuma biratti tuffisaa agarsiise jechuudha. Baaguma dubartiin kun waan mafeetee haa taatu, baaguma kan keenya taate, baga iddoo kana jiraatte, baga iddoo kana nuu qabdee hin gammanne.
I'm sorry. Gurri ani fuuldura deebi'etanii faabiidhaan namni sassaaqaa fi deema. Gurra kootu dhagee. Amala akkasii kana dhiisuudhuma qabna. Namni keenya bakka jiruttis waa gochuu danda'a. Amma fakkeenyaaf muummeen ministeeraa Dr. Abiy reefu waggaa 45ffaasaa qabatee asumaanis baga dhalatte uummata sanaatiifis biyya sanaatiif jechuun barbaada. Waggaa 45tti beekumsis yaadoonis waan halleeyyuu addunyaadhaaf waan barbaachisu waan buusuu danda'u humna kan qabu akka sirna Oromoottis 40 ol bulchiisaa fi gaggeessaa gaarii ta'uu kan danda'amudha. Kanaaf Oromoo waan qabnu haa kabajannu, walaa kabajnu, wal bira haa dhaabbannu eetanii sagantaa keenya har'aa xumuraa. Har'aaf baga diiyaasporaa taatee nutti dabalamtee Dr. Biraanuuni akkasumas gaazexeessaa keenya har'a iddoo kee fudhadhee ani shaakaluuttan jira. Dhaggeeffattoonni fi daawwattoonni keenya karaa saatalaayitii akkasumas Prime Log, Prime Media, karaa YouTube, karaa akkasumas Facebook warri nu hordoftanii turtiin keenya hagamma kan fakkaata. Warri karaa YouTube nu laaltanii sheerii godha yaada keenya kana subscribe godha nutis yaada dhiyeeffachaa jirra. Haasaan keenya kuni sinitti tola jennee abdanna maaliif keessaan ergaa baay'eetu na qaqqaba. Hagan ergaa keessaa na qaqqabu sheerii ta'ee subscribe ta'ee argaan jiru qofaatti ergaa natti erguu miti nu hordofuu keessan qabatamaan gochaan nutti agarsiisan jedha. Galatooma turtii gaarii isin haa ta'u. Galatooma.